yeroo yaa qulqulluu qo'annoo dhuma irratti akkamii waa siin gargaareera wantichi jennee wal gaafanna turre. Isarratti waan an bareef. Ta'u feesbuuk irra jira. Namoonni irraa argattanii achirraas namoota biraatiif erguu dandeessu. Amma sheeriin isinii godha. Kaleessa qo'annaa macaa qulqulluu irra hin jirtan warri turtanii waaqayyo baay'ee nu gargaaree hojii ergamoota 14 qo'annee baay'ee yeroo itti fayyadamnee sa'aatii tokko natti fakkaate wal waaqeffannaa. Kana gooftaan sinaa eebbisuu jidduudhaan na dhaabuu dandeessu gaaffii gaafachuu dandeessu warri dhuftan bagana gaaffatanii deemna. Okay. So yeroo darbe waan xiqqaa xiqqaa ilaallee turre irraa keessa isaa har'a immoo amma danda'ametti peejii tokko yookiin lama wayiitti gadi fageenyaan daqiiqaa 30 yookiin immoo ammummaffasiin nu gargaaree deemna. Haa ta'u gooftaan bagana gaa'ee isin fide mata dureen isaa ilmaan ifaa kan jedhudha ture. Yaadni isaa yeroo dheeraadha keessa ture garuu kan inni itti qophaa'uu jalqabe torban darbe irraa waan ta'eef ammayyuu barreessaa dhufan jira jechuudha. Dhufaan jira. Akkuma keessatti waaqayyo akka yaada keessa kaa'etti fudhattu. Akkuma keessatti waaqayyo akkuma yaada keessa kaa'etti fudhattu. Namni kamiyyuu akkuma ergaa waaqayyo ilaalaa jechuu barbaade. Waaqayyo immoo yaada qabaa. Kanaaf sagantaa ifaa keenyatti mata dureen torban darbe irratti xiyyeeffanne namni yaada biraa kitaaba keessaa jalqaba isaa kan dubbifanne namni yaada. Iskiriiniin isinii dhufeera miti garuu. Okay. Wi-Fi. Kanatti dabalatee lukkisii torban darbe dubbifanne lukkisii tokko namni yaadatu yoo jiraate daqiiqaa argate wangeela Yohaannis keessaa yeroo ittiin jalqabnu kan dubbifanne yoo yaadannu ta'e egaa yeroo itti fayyadamna nuti hin darbinaa Yohaannis boqonnaa 8 lakkoofsa 59 irra kan jiru dubbifanne innis gooftaan otoo isaan taasa'uu isaan dhagaadhaan isa rukutuu barbaadanii sababii kanaatiif dhagaadhaan isa rukutuu barbaadanii inni immoo isaan fuulduraa dhoksee bira darbee bahee deebi'ee kan jiru ture. Kanaaf kutaawwan biroo wajjin wal qabsiifne jechuudha. Har'as kanuma ilaallaa. Amma garuu har'aama mata duree ifni haa ta'u yookiin ingiliffaan wayyoo barreeffama isaan dogoggoree let there be light jedha. Let there be light. Ifni haa ta'u yookiin let there be light jedha. Seeritti dhagahamaa jira miti? Let there be light yookiin ifni haa ta'u isa jedhudha. Egaa otoo waan biraa ta'e akkatti sirriitti ameenyatti hin beekaa garuu mata dureen isaa baay'ee mata duree guddaa. Let there be light kan jedhudha mata dureen isaa jechuudha. Amen. Let there be light yookiin ifni haa ta'u. Isa jedhu uumama boqonnaa tokko lakkoofsa 22dha. Xiqqoo ishii stooppii godheen qubee isaa deebisee sirreessa. Deemaa xaaxaan qabdan qubee sirreessuudhaaf garuu
Irraa ifni haa ta'u isa jedhu irratti mata duree ilaalla. Yeroo darbee wantichi walumaa galatti waa'ee ifaa akka ta'e isinitti agarsiiseera. Yeroo immoo har'a mata duree jalatti fudhachuudhaaf ifni haa ta'u amma torban darbee maal baranne dhiyoo sitti hime hin gaafadhe ifni haa ta'u isa jedhu barannee jechuudha. Alright. Daqiiqaa tokko fudhannee xiqqoo ishee akka gowwummaattis akka wannoottis yoo ilaalle gaariidha. Mee daqiiqaa tokko fudhannee ifni haa ta'u isa jedhu uumama boqonnaa tokko lafa sadii irra jiru irratti yaada keenya qabanneetu kadhanna. Yeroo asitti kadhannu keessatti Waaqayyo wanta ifa uumeef gooftaatu uumee yeroo inni uumu ifni haa ta'u jedhee akkanan sagalee koo gadi buusee jedhu kanatti otoo hin ta'in sababii ifni ta'e suniif uumamni hundumtuu jalqabee the first wanti gooftaan uume ifaa otoo ifni hin uumamin hojiin kamiyyuu hojjechuu hin danda'amne otoo ifni hin uumamin wanti tokko illee uumamuu hin danda'amne wanti jalqaba achi jiru ture sun hundumtuu sababii ifni hin jirreef ukkaamamee cuqqaalamee qabarii ta'ee uwwifamee hafuurri waaqayyo achi jira wanta akka callabboo achi jira labboo gadi fagoon achi jira bifa hin qabu yeroo sana sababii kanaatiif gooftaan ilaalee wanti kun bifa godhachuu irra jira wanti kun kabariinsaa irraa saaqamuu irra jira wanti kun bahee mul'achuu irra jira wanti kun wanta kan biraa of keessaa qabu baasuun irra jedhee gooftaan kan isin ajaa'ibu waaqa irraa gadi buusee biqiltuu uume hin jedhu bishaan haa uumamu jedheen jedhu wanti hundumtuu lafa kana keessaa akka uumamu lafatti kun waan hundumaa konteenarii ta'e waan hundumaa of keessaa akka ture garuu ofii isaatii mul'ata akka hin turre akka hin jirre akka inni ta'e akka inni dukkanaa sababii kanaatiif ifni haa ta'u jalqaba gooftaan uumamaaf waan saaqqatu ifni haa ta'u jedhe. Ifni sin ta'ee sana booda wanti hundumtuu ta'e. Kanaaf har'a Waaqayyo gooftaan jireenya keenya keessatti akka godhu yaada keenya keessatti amma nuti waa'ee ifa sanaa ifa sana dinqisiifachaa ifa isa jireenya keenyaa barbaannaa nuti hundumtuu ifa qabnaa ifni jireenya keenya keessa jiru maal akka fakkaatu ilaalaa ibsaa jiraayee dukkanicha gargar baasaa jiraayee kaasaa jiraayee mul'isaa jiraayee ifa jalqaba gooftaan yeroo uumu karoora inni uumeef akkuma inni fayyadame ifni jireenya koo keessa jiru karoora inni uumameef keessa jiraa ibaa jiraa mul'isaa jiraa guddisaa jiraa agarsiisaa jiraa argamaa jiraa ifa wanti jedhamu jireenya koo keessa jiraa jedhu yaada Waaqayyoon galateef galanni guddaan siif haa ta'u jalqaba yeroo uumte haa ta'u ifa taatee ifa uumtee uumama hundumaa ifa keessaa baaftee mul'iftee maqaa gooftaa Yesuusinitti jireenya keenyaa akka ifu maqaa Yesuusin sagalee kee keessatti wanti ifaaf barreeffame akka nuuf galu ifa taanee ibsuu akka dandeenyu jireenya ifaa keessa deddeebi'uu akka dandeenyuufis maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosin keessi keenya namummaan keenya nu'iif si'iif namootaaf mana kee tajaajilaaf waan hundumaatiif gaa'ilaaf mana keenyatiif ijoollee keenyaaf ifee jiraachuu akka danda'u warratti nu uumte hundumaatiif jiraannee darbuu akka dandeenyu maqaa Yesuusin jaalala kee nuuf haa ta'u maqaan kee ameen. Gooftaan sana eebbisu. Eebbifama. Gooftaan yookiin Waaqayyo jalqabattee uumama isa jalqabaa yeroo jalqabu wanti ture jedhaa wanti ture sun bifa akka godhatuu fi uumama boqonnaa tokko irratti yeroo laallu akka mul'atuuf akka ifuuf wantoota ture sana keessaa kan hir'atee ture yookiin isaan kan hundumaaf beezii kan ta'e ifa ture jedha. Sababii ifa turee fi ifti sun garuu ofii isaatii waan hin jirree fi wantoonni jiran sun hundumtuu akka waan hin jirree ta'e. Jallabboon gadi fagoon ture jedha jalqabaa jalqabee. Jallabboo gadi fagoo sanarra maaltu ture jedha dukkanatu ture jedha. Dukkanuma jallabboo gadi fagoo sanarra immoo maaltu socho'aa ture jedha. Maaltu socho'aa ture jedha dukkana jallabboo gadi fagoo sanarra. Dukkanatu ture. Jallabboo gadi fagoo sanarra dukkanatu ture. Maaltu irra socho'aa jedha lakkoofsa boqonnaa tokko irratti
Waaqayyo jalqabatti bantiiwwan waaqaa fi lafaa uume. Lakkoofsa lafti bifa hin qabu onaas ture. Kana booddee callabboo gadi fagoo irra maaltu ture? Dukkanas ture. Isa irra immoo maaltu socho'aa jira? Hafuurri Waaqayyoo bishaan irra socho'aa jira. Kun hundumtuu achi jiru. Kun hundumtuu achi jiru. Waaqayyo bantiiwwan lafaa fi waaqaa uume. Kun hundumtuu achi jiru. Yeroo jalqabaatti callabboo gadi fagootu ture. Isa irra immoo dukkanatu irra buufatee ture. Dukkanicha sana callabboon gadi fagoo yookiin bishaan isaanii jedhu kanarra hafuura waaqayyootu irra naanna'aa ture. Kanuma hundumaa keessaa garuu maaltu hin turre? Ifatu hin turre. Sababii kanaatiif sababiin ifni hin turree fi waaqayyo ifni haa ta'u jedheedha. Ifni haa ta'u jedhe. Yeroo ifni ta'u waaqayyo ilaalee waaqayyo duraanis callabboo akka ta'een argaa. Waaqayyo duraanis jiraachaa ture. Sana duras jiraachaa ture. Dukkana sana keessas jiraachaa ture. Waaqayyo gooftaani garuu dukkanaa sana hundumaa keessa naannoo sana keessaa dukkanicha ifni haa ta'u jedhee irraa isaa. Gaafa ifni ta'u waaqayyo ifti maal ta'uusaa argeedha. Iftichi gaarii ta'uusaa arge. Ifni haa ta'u jedhee ifni ta'ee sana booddee ifti sun gaarii ta'uusaa arge. Sana booddee uumamni bifa qabu toora qabuun itti deebi'e jechuudha. Kanaaf lafa kanarratti kan bifa godhee wanta bifa hin qabne sana kan bifatti godhee callabboo gadi fagoo sana kan lafa waaqa jedhee wanta isa kana booddee jiru hundumaaf beezii ta'e ifa ture. Haa ta'u kanaaf ifni haa ta'u isa jedhu jireenya keenya irratti yaadaa. Keessa keenyatti iddoo dukkana ta'e yaadaa. Jireenya keenya keessa bakka dukkana nutti fakkaate ilaalaa. Yaada keenya keessatti iddoon itti dukkanummaan jiru nutti fakkaate nutti dhaga'amu itti yaadaa. Gooftaan jalqaba laficha sana keessa dukkana callabboo gadi fagootu ture. Dukkana turre ture. Hin laalla waa'ee dukkana kana hundaatti dukkana turre ture. Dukkana sana keessaa ifatti ergee iftichi dukkanicha irra gargar baasee waan hundumaa mul'isee. Kanaaf jireenya keenya keessatti iddootti dukkana nutti fakkaata, iddootti dukkanni nutti mul'achaa jiru, iddoo yaada keenya keessatti dukkanaa'aa wayii nutti fakkaachaa jiru ilaalaa. Keessattuu ilaalaa deemna jechuudha. Okay. Inni itti aanu mallattoo gaafiin kun isinitti mul'ataa? Sadii. Mallattoo gaafii sadii. Mallattoo gaafii sadii kan isinitti mul'ata. Waan akka araat maazanii kan fakkaatu kan sirriitti gurraacha'ee jiru isinitti mul'ataa? Mallattoo sadii kanatti mallattoo gaafii sadii kanatti marsee kan jiru waan akka araat maazanii ta'e sirriitti dukkanaa'ee kalariinsaa kan jiru jechuudha. Itti mul'ata. Warri kaan maal haftanii hin raftamoo fakkaatan? Itti mul'ata. Okay. Mallattoo naguma mallattoo Akiliiluu Wangeelaawi Sagalee isaanii egaa warra mana keenyaa jiru faantuu Haannaa miidhagamaa jira. Nagaadhaan mul'ata. Sagalee nama malee nagaadhaan mul'ata. Olaanaan gaaf kan saatee ameen naa jedhaa gaaf kan nama hin jiru. Okay. Reektaangilii kan argitu yoo ta'e reektaangilii kuni gurraacha adiin wayiirra jira. Sababiin nuti gurraachicha arginuufis sababiin nuti adii arginuufis sababii ifti jiruuf jechuudha. Faarfannaa 36 lakkoofsa 9 Akiliiluun nuu dubbistaa. Akiliiluu footoon isaa egaa waanuma kallattii akkana bahee taa'aa jiru natti fakkaata. Mee isumaan dubbifna Akiliiluus. Faarfannaa boqonnaa 36 lakkoofsa 9. Kanaaf gooftaan yeroo qophoofte natti mi'a keetii. Gooftaan jalqaba dukkana akka kanaa ture jechuudha. Nuti garuu kan isin ajaa'ibu dukkanichuma gurraachichumayyuu kan arginuufi sababii ifti jiruufi. Otoo ifti hin jiru ta'e immoo dukkanuma gurraacha waan ta'eef gargar baafnee hin beeknu jechuudha. Garuu sababii ifti jiru kanaaf isheen sun gurraattiidha. Adda adda nu baati. Ishii xiqqoo ishii keessatti billuu fakkaatturraa adda adda nu baati. Sababii ifti jiruufi gurraachum ta'uusaayyuu nu galaa jechuudha. Adii immoo kan ta'e already hunda'uun kalariin isaayyuu adiidha. Sababii immoo ifti jiruuf adii argina malee wantuma dukkana ta'eef adii iyyuu hin arginu jechuudha. Akiliiluu qophoofte? Akiliiluu hin jiru?
Okay. Sitti dabarsuu bal'atu. Abdi in jira garuu Eh, naan mijatu ish. waan naan mijanne sagaleen keessa Akka qixxuma hin jirreeti ati mijatu taane qixxuma hin jirreeti. Namni faallaa qixxuma hin hojjetu. jirreeti. Abdi Eh? dubbisu Abbaan ta'e dubbisa. Ragameeti hasuma. Qeesuma kunniin jechuudha. 36 lakkoofsa 9 burqaa jireenya kennu sibiraa isumaadha miti. Dubbisa rakkoo. 36 lakkoofsa 9 jechuudha. Burqaa jireenya kennu sibiraa waan jiruuf ifa keetti ificha hin argina. Ifa keetiin ificha hin argina. Gooftaan sin eebbisu ana biraa itti Ammayyuu ibsa waan na bira hin jirre na jeeqaa jira jechuudha. Kanaaf maal jedhaa paarafireesiin godhee ifa keetiin ificha argina jedha. Burqaan jireenya kennu sibira jira. Burqaan jireenya kennu kun immoo sibira waan jiruuf nuti ifa keetiin ifa argina jedha. Amma gaaf waan qulqulluu hin jirru waan ta'eef nuti kuni kana jechuudha suni kana jechuudha hin jedhu garuu maal jechuudha ifuma kan keetiin deebifnee immoo ifuma argina jedha. Saa lammaffaadha jiru sararri dhumarra kan jiru jechuudha. Ifa keetiin ifa argina jedha. Ifti hin jiru yoo ta'e nuti ifuma isaa arguu hin dandeenyu jechuudha. Sababii ifti jiruuf ifumallee arguu dandeenya jechuu barbaadedha. Sababiidhuma immoo ifti jiruuf dukkanas argina jechuudha. Fakkeenyaaf isa gurraacha nama sitti agarsiisaa jiru kana isin adda baaftanii inni gurraachi isa biluurraa adda adda kan isin jettaniif sababii ifni jiruuf jechuudha. Okay, so gaaffiin isin gaafadha. Gaaffii mallattoo sadan sana dugda duuba gurraacha argituuti baagiraawundi isaa jechuudha. Ani waan akka jiru nan beeka dugda sana duuba. Sababni isaa already duraan argeera ifti waan jiruuf. Isin garuu hin argine. Natti fakkaata yoo hakkii namoota malee hin argine. Namni mallattoo gaaffii sana dugda duuba kalarii sana dugda duuba gurraacha sana dugda duuba waan jiru natti himu jira tilmaamee jechuudha. Tilmaama nama lama sadii carraan kenna. Tilmaama. Kalarii sana dugda duuba nama waan jiru natti himu. Kalarii reektaangularii qaba. Gaaffii sadii sana dugda duuba isaa waan jiru nama natti himu. Yoo hin beeknu jettanis qixxuma sana. Hin beeknu yoo jettani. Namni beeku jira waan dugda duuba sana jiru. Qilleensa malee qilleensa jira. Qilleensi bilbila keessa jiraa? Alright, so sababii maaliitii fi sababii waan ta'e already kabarii godhee jiruuf golgee jiruuf haguugee jiruuf otuma immoo diimaa ta'e iyyuu hin arginu dugda duubaa. Sababii maaliitii fi tiraanspaarensii waan jedhamu. Tiraanspaarensii otoo ta'e otoo ifti keessa darba ta'e gurraacha sana keessa ifti dugda duubaa kompiitara keenya yookiin bilbila keenya irraa nutti otoo keessa darba ta'e wanticha akka mastaawutiiti otoo ta'e keessa darbinee agarsiisa. Bilbila keessan kabarii isaa yoo argitanii namoonni akka bilbilli hin cabne maalitti godhu gubbaarran. Karaa dugda duubaatiin gilaasii itti godhu mastaawutii itti godhu asiin karaa dugda duubaa bilbilaatiin jechuudha. Lazzee jedhama fuuldurarraan. Karaa fuulduraa bichaadhaan mastaawutiin barbaachisa. Karaa duubaa gurraacha yookiin pilaastikii yookiin waan ta'e yookiin sibiila itti godhatu. Karaa fuulduraa garuu maaliif mastaawutii itti goona yookiin gilaasa. Karaa fuulduraa maaliif Akka hin miidhamneef. Akka hin miidhamneef. Karaa duubas akkuma hin miidhamneef miti kan itti goonu waan ta'e kabarii wayii. Maali garaagarummaan isaa karaa duubaa fi karaa fuulduraa? Karaa duubaa yoo mastaawutii itti goone karaa duubaa kabarii pilaastikii itti goone maal rakkoo? Karaa fuuldura isaa daddafee qaba mastaawutii waan ta'eef karaan duubaa immoo suni tokkoon sibiila ta'uu danda'a tokko laastikii ta'uu danda'a yoo kufeeyyuu duubarraan hin cabu fuuldurarraan yoo daddafee miidhama fuuldura jira iskiriiniin waan ta'eef fuulduratu caba waan ta'eef. Akka inni hin cabneef sibiila gurraacha isa kana. Gurraacha sibiila kana fuunee karaa fuulduraarra yoo akkamitti itti galchine maal rakkoo qaba?
Ifaan qabu kanutti mul'atu. Ifan ifan qabu sababii ifa inni dabarsuu hin dandeenyee fi nutti akka mul'atuuf wanta ifa dabarsuu danda'u kabarii isaa karaa fuulduraatiin godhannaa jechuudha. Istiil akka inni hin cabne dhorka hin hambisa amma tokko garuu immoo ifa akka nu dabarsuuf karaa fuulduraa mastaawusii isaatiin akkana goona jechuudha. Karaa duubaa garuu waan irraa ilaallus hin qabnu ifa barbaannus hin qabnu waan ta'eef waan barbaanne goona jechuudha. Okay. Isa kan argine jechuudha. Faarfannaa 36 lakkoofsa 9 kanarratti ifa keetiin ifa argina yeroo jedhu ifni hin jiru yoo ta'e ifuma mataa isaa arguu hin dandeenyu jechuudha. Ifni hin jiru taanaan ifuma mataa isaa arguu hin dandeenyu. Wanta ifni jiruuf ifa argina otoo hin ta'in wanta ifni sun jiruuf ifa argina otoo hin ta'in ifti waan jiruuf ifa sana deebinee argina jechuudha. Ifa sanaan deebinee ifa sana argina jechuudha. Lakkoofsa tokko boqonnaa tokko lakkoofsa 3 irratti kanaaf already callabboon sun tureera. Already callabboon gadi fagoon jira. Garuu callabboon gadi fagoon sun diimaadhaa gurraacha ta'a maal isaan beeku dukkana turre ture. Sababii kanaatiif callabboo gadi fagoo sana mul'isuu kan danda'u ifa uumamuu qaba. Kanaaf gooftaan ifti haa ta'u. Sana booddee ifti sun hin ta'ee hin agarsiisee ergasii booddee ol buutee kan isaa gadi butee sakaan keessaa baasee lafa keessaa ol baase jedhama caafni qulqulluun. Okay, kanaaf dugda kana duuba kan jiru kan nuti hin argineefis sababii kanaatiif jechuudha. Dugda kana duuba kan jiru kan nuti hin argineefis sababii kanaatiif jechuudha. Alright. Dugda kana duuba kan ture isinitti agarsiisa jedhan. Isa kana duuba daqiiqaa tokko naa kenna. Daqiiqaan tokko iyyuu isinitti hin guddatu jettanii. Okay, daqiiqaa tokko. Hin deemtan miti? Bakki hin deemne jirra. Okay. Amma wanta achi duuba ture isinitti agarsiisa jedhan. Alright. Homaa tilmaamuu dadhabdan miti? Ana garuu akka teessoo natti fakkaate ifa dumni isaa saantiima wayii fakkaata. Amma maaltu iddoo achi ture duuba sana? Amma argitanii? Mucaa bareedduu sana argitanii? Poostara karra kan jiru sana. Ayyan. Abdii. Abdii kan ukkaamse duraan dugda duuba isaarraa kan haguugee ture ifti waan hin jirreef wanti gurraachi sun wanta haguugeef malee kan isin ajaa'ibu abdiin durumaan achuma ture. Innaan isin barsiisaa jiru fakkiin abdii achuma ture. Poostarri sun akka jiru achuma ture. Akkuma jiruun achuma ture jechuudha. Hedduu amma ture sana. Irraa isin siksine irraa isin walloon. Maalan godhee isa gurraachicha sana irraa kaase faarfannaa 36 lakkoofsa 9 jedhu immoo bukkeettaan qabee sana booddee abdiin maal ta'e jechuudha. Poostariin sun achi keessaa akkana ba'ee. Kanaaf jireenya nama tokkoo keessatti yaada nama tokkoo keessatti hafuuratti gara fuulduraatti deemna. Hafuura nama tokkoo keessatti yoo ifti hin jiraanne ta'e dirqama maaltu jiraachuu qaba by default. Default jechuun maal jechuudha? Yeroo darbe kaleessa fa'i by default sirriitti haasaa turre. By default yoo ifti hin jiraanne maaltu jira jechuudha? Dukkanni jira jechuudha. Kanaaf dukkanni jireenya namootarraa yeroo qabu dirqama ifatu kaasuu qaba waan ta'eef iftiidha jechuudha. Kanaaf yeroo darbe torban darbe iftiif dukkanni yeroo uumaman dukkanni dura ture jedha. Jedha qulqulluutu jedha. Iftiin dhufeedha. Garuu iftichi dukkanicha iddoodhaa ari'ate. Sababii kanaatiif jireenya namaa keessatti ifti xiqqoon ishii jiraate taanaan dukkanni bakka hin qabaatu jechuudha. Namni baay'een yaadni baay'ee wanta nuti qabnu wanta nuti itti jiraannu baay'inaan kan ukkaamsee jiru dukkanicha xiqqaa baay'ee ifa xiqqaa barbaadu. Kutaa sanarratti dukkannichi kutaa boqonnaa tokko seera uumamaa ilaalaa jalqaba lakkoofsa lama dukkanatu callabboo gadi fagoorra ture. Sababii callabboo gadi fagoorra jiru already lafti sun callabboo sana jira achi keessaa ol ba'ee bishaan isaa irraa achi qabee gaara isaa
waaqa isaa bantii waaqaa ol kaasee waciitii akka gadi gombifamaadhanii lafa isaatiin achi keessaa immoo lafti qobaattaa ba'u bishaan qobaattaa ba'u jedhee lafti sun achi jaleedha. Amma kana ukkaamsee kan qabe dukkana ture. Waaqayyo gaafa ifni haa ta'u jedhu dukkanicha irraa galal gaafa godhu lafichi kun mul'ataadha fi bareedaa bifa hin qabu ture onaa ture jedha. Onaa ture jechuun amma akka nuti jennu gammoojjii jechuudha. Daaraan hin jiru, biqiltuun hin jiru, wanti mul'atu iyyuu hin jiru. Sababni maaliif hin jirreef dukkana waan tureef ifa waan achi keessaadha ol ba'e. Akkuma kana jireenya keenya keessatti yoo ifni yaada keenya keessa hin jiru ta'e, tajaajila keenya keessa hin jiru ta'e, akka manaatti gara fuulduraatti itti deemna. Rileeshinshiippii keenya walitti dhufeenya keenya keessa warra wajjin hojjennu, warra maalii iddoo hojjennu, iddoo jiraannu keessatti iftoominni yookiin ifti hin jiru ta'e, ooltuma achi jirru akka waan hin jirree taana jechuudha. Ooltuma ifa qabnu amma fuulli koon ifa baay'ee bareeda. Bifa amma kanaa otoo hin qabu dukkanni jireenya koorra buufatee jira ta'a bifa hin qabu. Poostarri amma isin akkatti bareedduu gootanii ilaaltan kun otoo akkatti hojjetadheettan kun ifti waan hin jirreef dukkanni waan irra kaa'amee tureef hin bareedu ture jechuudha waan tokko keessaan kun. Kanaaf ifa keetiin ificha argina jedhu gaafa qonnaa wajjin qulqulluu keenya hiikna garuu ifuma arguudhaan mataa isaa ifa nu barbaachisaa jechuudha jireenya keenya. Itti fufnee deemna baay'ee sirra ture miti. Yohaannis boqonnaa 12 lakkoofsa 26. Isa torban darbe barannee overview isaa ilaaluudhaa fi ifa yeroo ilaallu waan akka biyya lafaa kanarraa kaana. Argitan miti mallattoo biiftuu kan fakkaatu kana torbanis argitan yaada. Dukkanni baay'een dugda duuba waan jiru fakkaata. Garuu amma nuti kallattiidhaan ija banannee yoo argine isa dukkanaa otoo hin ta'in isa ifaatu nutti mul'ata. Maalidha wanti isin argaa jirtan yoo hin jees isin biiftuu yookiin ibsaa wayii jettanii natti himtu malee dukkana wayii waan jiru daftanii isiniin dhufu jechuudha. Kanaaf ifti xiqqoon ishee dukkana baay'ee balleessu waan dhufuuf mata dureen keenyas akkam torban isinitti himee iftoomina isa jedhu. Iftoomina yookiin immoo kana jechuun tiraanspaarensii jechuudha Ingiliffaan. Giltsinnat immoo giltsanyinnat jedhama maaliifaan. Wangeelaa maal jedhama maaliifaan. Sirriidhuma jetteera tu. Zagaami. Jetteera. Gooftaan isin haafisu. So ifa yookiin iftoomina isa jedhudha. Ifanni jedhu macaafa qulqulluu yookiin matsaaf qilleensa waan ta'eef iftoomina isa jedhu nuti piraaktikaalii ennaa jireenya keessatti jirru fayyadamaa deemna. Yohaannis boqonnaa 12:36 irratti yoo daqiiqaa addattanii dubbiftanii gooftaan boqonnaa 9 irratti boqonnaa 8 yeroo darbe boqonnaa 8 lakkoofsa 59 isin dubbise boqonnaa 8 lakkoofsa 50 kaasee 50 boqonnaa 8 keessaa kaasee boqonnaa 9 keessaa kaasee tartiibaan amma boqonnaa 236 irratti fudhannee ilaalla. Lakkoofsa 59 irra ishiin jirtu boqonnaan 8 maal jedhaa gooftaan yeroo isaan dhagaadhaan isa rukutuudhaaf qophaa'anitti of dhoksee maal jedhee jalaa bahee adeemee of dhoksee jalaa bahee adeemee boqonnaa 12 lakkoofsa immoo 36 irratti gooftaan ifti yeroo yartuudhaaf isin bira jira yeroo ifa qabdan kan of biraa qabdan kanatti ifa kana amanaa ifa kanatti amanaa jedhee sakandii muraasa booddee maal jedhaa isaan duraa of dhoksee isaan duraa of dhoksee kana gara spiritual light yookiin immoo ifa hafuuraatti yookiin macaafa qulqulluutti gara fuulduraatti yeroo arganne ilaalla. Yeroo darbe akkasiin jedha akka saayinsiitti ifa jechuudha jechuudha akka macaafa qulqulluutti jechuudha akka hafuuratti jechuudha. Yesuus ifa wajjin yoo wal bira qabne jechuudha. Akkuma kana immoo faayinaalii gooliin keenya kan inni amma isa kana hundumaa odeessaa turee fi dhuma irratti nuti warri duuka buutonni yookiin amantoonni ifa wajjin maal walitti qabna? Maal nu gargaara maal nu miidhaa? Jedhu dhuma irratti haasofneet sana booddee faayinaalaayiz goonaa jechuudha. Yoo qabaannes yoo qabaachuu baannes waggaa kanas yoo ta'e achuma taanaa jechuudha gooftaan isin eebbisu. So boqonnaa 12 lakkoofsa 36 sana nama dubbadheera garuu dhaqaa dubbisaa. Gooftaan garuu ani kan inni dubbisuu barbaadu fi isiniif kaasuu barbaadu iddoo tokko achi keessa kallattiidhaan boqonnaa 9 irra jira. Boqonnaa 9 irratti Yesuus nama dhaloota isaatii kaasee jaame tokko jaamaa fayyisuu isaati ilaallaa jechuudha. Kutaa kana yeroo baay'ee hin tajaajilamna waaqayyo baay'ee nu gargaaree baay'ee jireenya keenya seenaa keenyatti hin geeddaree garuu kutaa kanatti waan tokko arginaaf.
Gooftaan si eebbisu. Okay. Namicha jaamaa ta'ee jalqabarraa kaasee dhalate tokko namoonni gaafatan yookiin bartoota gaafatanii maaliidhaaf jaamaa ta'ee dhalate ofii isaatiif cubbuu hojjete moo yookiis immoo maatii isaa keessaa cubbuu hojjetaniitu kun sababii isaaniif irraa qabeenyaan lakki ulfinni waaqayyoo akka itti mul'atuuf jaamaa ta'ee dhalate malee jedhetu gooftaan namicha jaamicha sana hin fayyise. Jaamicha sana fayyiseetu kan isin ajaa'ibu jaamicha sana fayyiseetu lakkoofsa shan eenyuun naa dubbisa boqonnaa sagal Yohaannis boqonnaa sagal lakkoofsa shan. Isin asin jirtan taanaan anis nan deebi'a. Kan sinaa eebbisu. Biyya lafaa keessa amma jirutti ani ifa biyya lafaati isaaniin jedhe. Biyya lafaati isaaniin jedhe. Gooftaan sinaa eebbisu. Maal jedhaa amman biyya lafaa jirutti laata waan tokko waliin qabatu. Wanti inni hojjetee fi wanti inni jechaa waan tokko waliin qabatu. Namoonni boqonnaa 8 keessa dhaqaa ilaalaa waa'ee Abrahaamii kaasanii falmaa turanii isin nuti garboota iyyuu hin taane maa jechuudha keetti birmaduun isin baasa yeroo jennu. Boqonnaa 8 iftoomina gooftaa keenya Yesuus Kiristoos ifa ta'uu isaatiif biyya lafaatiif ifa ta'uu isaati. Namoonni sun garuu ammayyuu akka inni isaan ifa hin qabne ammayyuu garbummaatti akka jiraatan dukkanatti akka jiran ammayyuu seeraan qabanii akka jiran ammayyuu akka jetteedhaan wanta biyya durii wanta seera durii wanta kakuu moofateen yaada isaanii qabatanii akkasumatti fayyina akkasumatti jiraanna yeroo itti dhufee isaan bira jirutti gooftaa isa ifa ta'e waan wallaananii fi boqonnaa 12 isinitti meera ammayyuu otoo ifti jiru ificha kanatti amana. Nuti already amanneerra boloota. Already amanneerra inni kun immoo warra namanneef dhugaa ba'uu qabamaa jechuu dandeessu ta'a. Macaafa Yohaannis wangeela Yohaannis keessaa wanti warra namanneef dhugaa ba'amu hin jiru. Hin amanne waan ta'eef waan hafuuraa wanti isaaniif galu hin jiru. Yesuusiif to'attee waan isaanii galu hin jiru. Nama amaneedhaaf galan da'u. Yohaannisis immoo nama amaneef barreessa. Amantootaaf jireenyi isaanii Kiristoos nama qofa otoo hin ta'in Waaqayyo akka ta'e. Wanta biyya lafaa kanatti fakkeessee kan inni barreesse Yesuus ani ifa biyya lafaa jennaa yeroo ifuma biiftuu kana akkan taa'e sun numtuu beekna. Sababni isaa ifa biiftuu dugda duuba isatu jira waan ta'eef jechuudha hin baranne gara fuulduraatti. Ifni biiftuu amma akka ga'u saayinsii ilaallee hin baranne. Biiftuun ammam lafarraa akka fagaattu hin baranne. Achirraa amma kana fagaattee gini guyyaa kan akka nurraa ibsaa jirtu hin argine. Keessa darbitee akka nutti ho'itu hin argine. Kana dugda duuba immoo gooftaan iyyuu jira. Kan biiftuurra oo'u kan biraa kan isa irra ifu kan biraa immoo jiraachuu danda'a ilaallaa jechuudha. So gooftaan jara kan amma kana barsiisee maal jedhee isaan calli'anituma dukkanumatti jireenyi isaanii qabamee jira. Nuti bartoonni duuka buutonni amantoonni gooftaa Yesuus already akka ifaatti fudhanneerra. Inni akka ifaatti fudhannee iddoo itti nu laallatu qaba jechuudha. Gooftaan dhaqeetu namicha kana dhaloota kaasee jaame cubbuu isaatiif jaame jedhanii yaaduu danda'u. Warri kaan immoo maatii isaatiif cubbuu hojjete jedhanii yaadu ta'a. Gooftaan garuu lakki ani amma biyya lafaa jiru irratti ifa biyya lafaati jedheetu waan tokko waliin qabatu dhaqee namicha hancufa goroora isaa lafatti tufee namicha dhaqee waan waanedha. Kana jechuun maal jechuudha namni ifa akka argu fedhii gooftaati. Akka biyya lafaatti waan isaan irraa galu waan isaanitti mul'atu wanta arguu danda'aniif namichi edda dhalate akka callabboo sana dukkana malee ifti isatti mul'ate hin beeku. Sababni isaa maaliif ifa kana agartuun isaa ifa kana arguu hin danda'u. Jaamina ifaa qaba namichi. Sababii jaamina ifaa qabu otoo ilaalin dukkana otoo hin jaalatin dukkana ilaalaa deema jechuudha. Gooftaan immoo ifa ta'uu isaa beeksisuudhaaf tiksii kana qofa dubbachuudhaaf ulfina gooftummaa isaatii ifummaa isaa mul'isuudhaaf qofa ani lakki koo warra ifa hin argineef iyyuu ifa akka arganiif agartuu isaanii banuudhaaf biyya lafarra hin jira. Ulfina koo kana mul'isuudhaaf akkuma Laazaar du'e malee lakki inni du'e achi nafuu miti yookiin jaamee achi nafuu miti. Waaqayyo akka nuti jaamnee dukkanoofnee jireenya dukkanaatti hafnu barbaada. Akka nuti ifa arginu akka nuti ificha keessumatti hubachuu dandeenyu. Namichi sunis hin laale the first thing is ifa arge. Jalqabuma yeroo argu ifa arge. Sababni isaa otoo hin argin otoo ifa hin argin Yesuus arguu hin danda'u. Otoo ifa argin namoota arguu hin danda'u. Otoo ifa hin argin waan tokkollee taanaan harka isaallee arguu hin danda'u. The first thing namni gaafa argu ifa arge. Biyya keenyatti jechamni jira miti ifa arge jedhama. Ebeluu ifa arge yeroo jennu maa jechuudha? Maa jechuudha ebeluu ifa arge jechuudha?
duraan hin jechuun namni duraan hin ijji isaa haguugamee dukkana argaa jira waan ta'eef amma immoo gaafa ijji isaa banamu hundee ifa argee hin akka. Innaa ifa argee namni fayyaa qabu namni mana qabu namni jireenya qabu leebeluu ifa argee yoo jenne maal jechuudha hiikansaa jecha dachaa. Inni immoo kaleessa chaalenjii baay'een wanti isatti gaddisiisu baay'een waan irra ture gaafa achi keessaa bahu namni sun wanti sun hundumtuu irra darbee ifa arge an jireenyi koorratti wanti hundumti isa dukkanni sun hunduu darbanii amma ifan arge jechuudha. Ifan argee yeroo seenan namaatti geeddaramu namni otuma fayyaa jiru otuma ifa isa noormaalii isa naachuraalii kana argu otuma nyaatu otuma dhugu jireenyi isaa dukkanaa nama ture ifa arge jenna. Yeroo maaltu jijjiiramu yeroo seenan isaa sun irra darbee jijjiirame jireenya isaatti tolu yeroo jiraatu ifa arge jenna jechuudha. Boqonnaa 12:26 irratti gooftaan ifa ta'uusaa qofa tiksii kana jabeessuudhaaf boqonnaa 8 irratti ishii dubbate sana ishii qofa jabeessuudhaaf boqonnaa 9 kanatti dhufee namicha fayyiseetu lakkaa dhuguma ifa nama agarsiisuu hin danda'a. Dhuguma inni ifa biyya lafaati. Kanuma jedheetu ani ifa biyya lafaati jedhee tattaafee jettu annoo ba'ee namichi ka'ee hin argeen fayyee kan baay'ee sin ajaa'ibu garuu namichi ija foonirraa fayyeera. Fayyeera. Kaza next time eessa jira namichi inni si fayyisee namni eenyu jennaan nama akkana takkatti na fayyiseera. Eessa jira jennaan I don't know. Eessa jira jennaan hin beeku. Nama dhaloota isaati jaamee seenaa isaa jijjiiree dhaloota isaanii jaamee umuriin isaa nama gahaadha nama guddaadha. Dhaloota isaanii jaamee namoonni cubbuu isaati kan isaan jedhanii cubbuu maatii isaatti ta'inna kan isaan jedhanii. Nan lakkaan ulfina koon irratti mul'isa. Nama gooftaan dhufe ulfina irratti mul'isa. Kan akka keenyaa nama amane, nama fayye, nama jiraate, nama dhamdhametu next time innaa gaafatan no, I don't know. Eessa akka. Si fayyisee I don't know jechuudha. Haala eessa akka inni jiru hin beekan. Nama kana fayyiseera na gargaara eessa akka jiru hin beeku. Isa kan akka laalluun barbaade. Na fayyiseera na gargaara seenaa jijjiireera kan eessa akkasidha Ameerikaa na keessatti bakka amma eessa akka jiru hin beeku. Biyya alaan naqee warra Arabaa kakume kan suni gale. Gaaf sana ko Ameerikaas ta'u Arabas ta'u biyya laa biyyu malaati eesni kakachaa turan. Dhaqee maal jedha amma biyya alaa keenya eessa akka jiru adoonnoo. Kana kan nuti irratti ilaaluu qabna. Laayitiin isin keessa jiru eessa akka jiru laala. Where is the light in your life? Laayitiin isin keessa akka jiru sun eessa akka jiru laala. Namichi ifa arguu danda'eera. Yesuusinis argeera. Namootas argeera bakka galateeffateera. Sagantaa galataa qopheeffateera. Waan hundumaa godheera. Beekaa dide. Beekaa dhokse otoo jedhe noormaanii rakkoon qabu irra qabnee fi dabarsina jechuudha. Gooftaa Yesuus hin baraaruudhaaf beekaa dhokse. Hin beekun. Hin beeku. Akkuma eessuma akka inni jiru hin beeku. Akka fayyuusaa beekamu. Kanaaf fayyuu keenya gaariidha. Nuti warra amanneef egaa amanuu kun inni naasaa. Inni duraanii rakkoon qabu warra namannetti tajaajilaa warra namannetti fayyadu. Namoota namannetti gooftaa amanii jennee dhugaatti baana. Waa'ee ifaa waan beekan hin qaban isaan. Naachuraal laayitii irraa kan ka'e gara kanatti finna malee jechuudha. Kanaaf macaafni Yohaannis iyyuu warra amananiif kan isiniin jeef jechuudha. So namoonni sun saba Waaqayyoo jedhamu. Zarii Abrahaamidha. Qomoo Abrahaamidha. Garbummaa waan jedhamu hin beekamu. Set you free yoo jedhan free maal akka freedom waan akka hin beekan maan already free dha jalqabaa kaasanii. Hidhaan qaban dukkana keessa jiran rakkina keessa jiran seera koo Waaqayyoo kan saba kooti jedheen waamee jaalate filateera biyya lafaa ishee dukkana keessa jirtu warra kaanii orma miti kaleessa baranneedha. Garuu amma kana ta'anii gooftaa ifa ta'e isaan bira ta'ee arguu hin danda'an. Gooftaan ija keessan banadhaa ifti isin bira jira yeroo biraasaaf isatti amanaa jechaanii ture. Kana gochuudhaaf immoo gooftaan ulfina isaa mul'isuuf namicha jaamaa sana kan baay'ee adeemu garuu namichi jaaman warri kaan ikkoo yeroo fayyan yoonni didee of biraa deebise malee du'a qootisi biraa na fu'e waan dhibeen isaaniitti deebi'utti fakkaata. Jaamin isaanii waan itti deebi'u isaanitti fakkaata. Maraatummaan isaanii waan isaaniitti deebi'u lamxiin isaanii waan isaaniitti deebi'utti fakkaata waan ta'eef biraan hafan otoo du'anii. Inni garuu next time I don't know eessa akka dhaqee dhoksuudhaaf yaadu numa wallaalee eessa akka. So gooftaan si gaafatanii kaleessa seenaa kee jijjiiree si fayyisee bareeddee miidhagdee biyya ormaa jiraattee akka koo kana jireenyi sitti tolee mana ijaarrattee maatii kee nama tokko gargaartee gaala dhaabbattee waan hundumaatti eebbifamtee gooftaan inni akkasii godhe kun isa kamii eessa jira yeroo isin jedhan gaafin kee deebiin kee maali? Haroonnoo eessa akka jiru hin beeku jettu ta'a. Akkanaan Waaqayyoon waa gargaarutti ilaalaa deemnaa jechuudha. Eessa jira? Amma gooftaan eessa jira mana keessan keessaa gara kam jireetti yaadda?
Hmm? Alright. Gooftaan gara kam jira itti dhiyaatu. Wangeelaa immoo keessa ta'e hin beeku yeroo tokko otoo tajaajilamnu wayii yoon dogoggora baadhee wangeelaa immoo keessa ta'u hin beeku nama biraa biraa dubbii kana beekuu danda'e. Innaa yeroo hundumaa yeroo kadhadhu Isaayaas boqonnaa jaanatti fakkaate wantichi kan inni irratti xiyyeeffate. Isaayaas boqonnaa jaarratti maal jedhaa? Faayii waamamu Isaayaas akkasatti fakkaata amma mata duree koomtii waan ta'eef hin beeku. Yeroon argu gooftichi mana qulqullummaa guutee uffata gadheeraa akkas godhee walloon sa'aarri mana qulqullummaa guutee akkasitti teessoorra taa'een argeera. Na yeroon kadhadhu yeroo hundumaa akka Waaqayyo akkanatti teessoo yonnee gaabii akkanatti ol gatee gaabiin isaa akkanatti lafa areena fuuldura taa'u irratti fakkaata. So yeroo kadhadhu yeroo jiraannu yeroo tajaajillu gooftaan eessa jira jennee yaada keenya keessatti yaadu. Yeroo darbe isinillee tajaajilan ta'e barbaada tajaajilaan ture. Gooftaan jireenya keenya keessaa gara alaarra balbala keenya duuba jiramoo balbala keenya gara keessaa jiramoo balbala keenya keessaa immoo gara teessoo isa olaanuu Phexros immoo ulfina isa adda bahe isa olaanuu irra taa'ee jiramoo achi keessaa gara kutaa isa tokkoo taa'ee jiramoo kan akka kootii mana sadii afur qabdoote immoo mana isa olaanuu irra taa'ee jiramoo gara kam taa'ee jira. Teessoo keessa isa guddaa iddoo namoonni isin gaafatanii irra taa'uu barbaadan keessaa isa kamirra gooftaan taa'ee jira isa kamirra isin irra teessanii jirtu isa jedhu ilaaluu barbaadan asitti. Daqiiqaan keenya baay'ee deemeera. Gooftaan sin eebbisu. Kanaaf yeroo laallu laayitii akka saayinsiitti akka uumamaatti jechuudha. Uumamayyuu miti saayinsiin namatti tolchee akka macaafa qulqulluutti akka hafuuratti Yesuus kana booddee immoo amantoota laallee jirurra. Tattaanu amaloota ifaa keessaa muraasa laallaa. Kan annaan jiru tooraan akka kanatti akkasirratti jirutti laalla jechuudha. Iddoo hafuurri nuuf hidhatti akka kanatti gidduu galchaa. Innis inni amantaniif itti jiraattan akka kootatti adda addaan akkuma naa galitti namni yeroo ta'e iddootti nama kuun irra jirutti ittuma maqaan deema malee jechuudha. Yookiin ifa akka macaafa qulqulluutti, ifa akka ija hafuuraatti, ifa akka macaafa qulqulluu yeroo hin jiru macaafni qulqulluu waa'ee ifaa maal akka dubbatu isa duraan dubbachaa turre kana jechuudha. Ifa akka ija hafuuraatti akka kun amma ilaalaa jirrutti fayyitee maal jettee jireenyi kee meerre ificha sana akkamitti argadha jennaa namoonni dinjaa naannoo jetta yoo ta'e ammayyuu hin xaraxarsiisa jechuudha. Yesuus akka ifaatti yookiin immoo Yesuus mataan isaa ifa jedhu amantoota yookiin duuka buutota akka ifaatti yookiin immoo akka ifaaf soogiddaatti seeru yookiin immoo ofiruma keenya ifa jechuudha. Kan baay'ee iddoo ammaatti gaadhannee ilaallaa yeroo itti aanutti fufnee dhumarra kan jiru kana rakkoo ifaaf soogiddaa seeru sana. Wanti hundumtuu akkuma faayidaa qabu miidhaa wayii qaba. Xiree digirii qaba jechuudha. So itti mul'ataa jira wanti wannoon kun inni sheerii isinii godha. Alright. So rakkoo ifaaf soogiddaa inni nuti sirriitti irra dhaabannee ilaallu isa kanadha jechuudha. Iftiif soogiddi yeroo kam rakkoo keessa galu isa jedhudhaan ilaalla. Akka saayinsiitti yeroo darbe siin taaseera ifti jechuun wannoo elektiroomagneetii afaan oromootiin sirriitti gaafa hin jiru ingiliffaan akkuma jirutti barreeffadhe. Afaan oromootiin akka foormii yookiin raadiyeeshinii jechuun madda anniisaa waan akkasii jechuudha. Garuu maddoota anniisaa elektiroomagneetii keessaa kan ija keenyatti mul'achuu danda'anidha. Anniisaawwan baay'eetu jira elektiroomagneetii baay'eetu jira. Kan nuti hin argine baay'eetu jira garuu kan nuti arguu dandeenyu mataan isaa ifaa. Ifa sana keessaa paarsantiin nuti arginu kan garaagaraati. So sababii ifti jiruuf isa jala muramee jiru is visible to the human eye. Ija namaatti argamuu kan danda'u anniisaawwan jiran keessaa kan elektirikii jira, kan maaloo jira, kan arginu anniisaa ifaati. Anniisaa ifaati. Kana qofa immoo otoo hin ta'in anniisaa arguu dandeenyu sana akka ta'e kan isa godhu ijji keenya keessa seenee iji keenya ija keenyaan fudhatamuu danda'a. Yookiin ijji keenya isa arguu danda'a. Kana qofa otoo hin ta'in immoo we can see because of light. Nuti arguudhuma immoo kan dandeenye ifichuma immoo arguu kan dandeenye sababii ifti mataan isaa jiruuf. Amma alli kuniin ifaa hin ganama kaanii. Qilleensi jira miti. Qilleensi ijaan hin mul'atu jedhee gooftaa macaafa qulqulluu keessatti akkana. Nuti akkanuma jennee baran. Qilleensi jira hin argina innaa gurra jala nudha. Garuu maalidha? Hin arginu. Sagalee isaan nageenyaa eessa akka dhaqu hin beeknu garanaan
gara inni itti ubbisu garuu beekna jechuudha. Eessa akka dhaqu adeemu eessa akka inni dhufe namni hin beeknu. Naanna'ee asiin deebi'ee asiin bahee asiin dhaqeessaa garuu windibeenii maaloo keenya kallattii inni itti deemaa jiru ilaaluu dandeenya. Ammam akka inni fiigu ilaaluu dandeenya. Gin ijaa hin arginu. Ganama kaanee lafti kun ni faayina. Maal argina jechuudha garuu ifa argaa jirra. Gin ifti diima nama gurraacha yoo jenne adiidhumallee yoo jenne malee hin beeknu. Maal akka inni fakkaatu nutti mul'atu. Maal akka inni fakkaatu kan nutti mul'atu waan inni irratti ifuutu nutti mul'ata jechuudha. Sababii kanaatiif ifa arguu qofa otoo hin ta'in wanta kan biraa akka arginu kan godhu ifichaadha jechuudha. Fakkeenyaaf saree fi adurreen as jiru yoo ta'e adurreen saree akka nuti hin jenne saree adurree akka nuti hin jenne kan nu gargaaru ifichaa jechuudha. Gurraachas ta'uu danda'a, diimas ta'uu danda'a, ispeektiramii ifaa kan jedhu hin beektu sin. Torban jiru, mallattoo amma kanaatu jira, weebileengizii akka kanaa jiru, pooyinti fookasii maaloo amma kanaatu jiru, dabarsoo ifaatu jiru, warra balaqqeessantu jiru, warra absorbii godhan ifa kan of keessatti fudhatan kan dabarsan jiru. Waan akkasii jennee fiiziksii waan baay'ee baranna. Ifuma mataasaa kan arginu sababii ifti jiruu fi lammaffaa ifti wantoota inni isaa jiran keessaa kan ijji keenya arguu danda'u qofaadha. Achi keessaa wanta kan biraa yookiin muka yookiin waan biraa arguu kan dandeenyu ifaadha. Fakkeenya tokko isiniin fudhadha. Halkan yeroo deemu wanti tokko fiigee nu fuuldura naanna'ee deemu. Yaadatiin haasa'e. Yeroo dadhabina keessanii yaadatiin haasa'e. Yeroo waan tokko akkas nu fuuldura darbu hin arginu. Adurree haa taatu saree haa taatu garuu gargar hin baasu. Maaliif beektu? Yookiin sochii ishii qofa dhageenye yookiin immoo qixxee ifni gara gubbaa kana jiru irraan gurra ishii yookiin mataa ishii qofa nutti mul'ate gara jala ishii kana sirriitti nutti mul'atu halkan waan ta'eef sababii maal ta'eef dukkana waan ta'eef yookiin ifti waan hin jirreef jechuudha. Gara mataa ishiitii gara gurra ishiitii yookiin libii ishii kan arginuuf sababii maal ta'eef halkanuma ta'ee garuu maaltu jira? Ifti wayii jira. So halkanii fi guyyaa maaltu gargar godhe? Halkanis xinnoo haa taatu arguu dandeenya. Guyyaas arguu dandeenya. Halkanii fi guyyaa maaltu gargar godhe? Halkanii fi guyyaa ifa gargar kan godhe halkanuma dukkana. Guyyaan immoo ifaadha isaan kan namaatti gargar isaan. Yaa. Dukkanichi dukkana Halkanii fi guyyaa kan gargar godhe dukkana otoo hin ta'in ifatu gargar godhe. Halkanii fi guyyaa kan isaa gargar isa godhe halkan ta'e guyyaan guyyaa waan ta'eef otoo hin ta'in ifatu gargar isa godhe. Kanaaf guyyaa kan nuti jennu ifatu jira jechuudha. Halkan kan nuti jennu ifti jira garuu maal isaatti dura caala jechuudha dukkana jechuudha. Okay. Kanaaf dukkana halkan dukkana hin jedhamu. Halkanis ifumaa garuu ifatu xinnaa jedhama. Guyyaanis ifamaa garuu guyyaan isaa ifatu guddaa jedhama jechuudha. Sababni isaa maaliif ifti xinnoo hin jiraanne dukkanni hin jiru waan ta'eef. Amma rakkoon iddoo kana galaa isa kana waliin hubannu garuu maa gochuu hin danda'amu. Boqonnaa tokko lakkoofsa 3 haa dubbifnu dhannee seera uumamaa jechuudha. Boqonnaa tokko lakkoofsa 3 haa dubbifnu. Amala iddoo kanatti baay'ee wanta hafuuraa dubbachuun jira wanta qopheessaa jira. Abbaa tokkoon seensa eegatanii baay'ee. Seera uumamaa boqonnaa tokko lakkoofsa 3 nu dubbisa. Waaqayyo ifni haa ta'u jedhe. Ifnis in ta'e. Alright. Olsiqii dubbisa lakkoofsa 2 kaasite. Lafti bifa hin qabu. Onaas ture. Callabboo gadi fagoo irraa dukkanaatu ture. Hafuurri Waaqayyoos bishaan irraa in socho'aa ture. Waaqayyo ifni haa ta'u jedhe. Ifnis in ta'e. Gooftaan si haa eebbisu. Kanaafuu jalqaba kan ture lakkoofsa 2. Jalqaba kan ture lafti bifa hin qabu. Onaas ture. Callabboo gadi fagoo irra lafti bifa hin qabu onaa ture. Kana jechuun hin mul'atu. Onaadha. Daaraa isaa miti kan nutti mul'atu. Waaqayyootu jechaa jira malee nuti hin beeknu ammaan. Kana onaa'um jechuu isaatiiyyuu biqiltuu hin qabu maal hin qabu isaan beeknu ofiifuu callabboo keessa jira nutti hin mul'atu. Bifas hin qabu. Diimadhaan jettu gurraacha hin jettu onaadha jechuudha. Fiyyuu biyya keenyatti amma onaan naan jedhu sammuutti lafa bishaan hin qabne
lafa tatarsa'a lafa daaraa irraa guddisaa deemu akka ittiin beekamu. Sababni oonaa innaa jiru jechuudha. Oonaas jedhee dubbachuuf garuu hin danda'u. Maaliif natti mul'atu? Sababii maaliitiif ifti hin jiru. Kanaaf dukkanatu ture. Dukkanni callabboo gadi fagoo sana irra ture. Achuma callabboo gadi fagoo bishaan sana irra immoo hafuurri waaqayyoo hin socho'a ture jedha. Isa waa'ee hafuura waaqayyoo guyyaa biraa waan itti deemnuuf rakkoo hin qabu. Sana booddee waaqayyoo maal jedheedhaa ifni haa ta'u jedhee. Kana booddee ifni hin ta'ee jedha. Hin jedhu ifni haa ta'u jedhee ifni hin ta'ee jedha. Maal godhanii asirratti dhaabnaan ifni ta'ee raamee maqaan gooftaa bara baraan kan ulfaatu waaqayyo dukkana irratti ifni haa ta'u jedhee ifni hin ta'ee sana booddee ishii kana dubbiyoonnee nan sana booddee lakkoofsa afur waaqayyo ifichi maal akka ta'e argee gaarii akka ta'e arge gaarummaan ifaa maalidha itti fufaa dubbisaa ifichis dukkana qaba. dukkanatti ifachis dukkanatti gargar baasa. Baasa. Ati ifa ati gaariidha ibsiteerta mul'ateera callabboon gadi fagoon dukkanaa'an kun amma mul'ate daaransaa daaraa akka ta'e guddaansaa guddaa akka ta'e xinnaan xinnaa akka ta'e gurraachi gurraachi akka ta'e maaltu isaa akka ta'e already gargar baaseera maalti ifichi kana booddee ati ifaa kana booddee maal hin qabdu walitti dhufeenya waan tokko dukkana wajjin walirraa hin qabdu jedhee ifichaa fi dukkanicha guddaaf garaa godhee. Asirratti wanta manfasaawii tokko haasofnee jirra. Jireenya keessa iddoon dukkanni isinitti dhaga'amu jira taanaan isin ifa keessa hin jirtan jechuudha. Sababni isaa iftiif dukkanni gonkumaa gargar ba'eera. Macaafa qulqulluu kakuu haaraattis kakuu moofattis maal jedha kakuu haaraarratti Qorontoos isa jalqabaa immoo lammaffaa boqonnaan ja'a waa'ee fuudha feermaatiif paastariin gaafadha kana wangeelaawwi yaada koo keessa hin turre reefuma naa. Iftii fi dukkanni maal walitti qabu. Biyyi lafaa Kiristoos Rooman qaban yookaan hidhatan qaban. maa eessa tiksiin saba Qorontoos keessaa boqonnaa ja'a. Waan isaan nageenya garuu yeroo itti aanu akkanatti isin gaafadha waan ta'eef qophooftanii dhufuu qabdu waan ani hin beekne asumatti isin gaafadha dhuguma keessan jechuudha. Qorontoos jalqabaa Qorontoos ja'a kudha afur keessatti jechuudha baay'ee waan jedhu. Qorontoos jalqabaati moo lammafaati? Yaa sirriidha kun baay'ee bareeda. Isin dhaqaate dubbifadhaaniif barbaadan jira. Iftii fi dukkanni waa'ee wal fuudhuu fi wal heerumuuti. Iftii fi dukkanni gonkumaa walitti dhufeenya akka hin qabne waa'ee wal fuudhuu wal heerumuutti taasise. Garuu dhugaan isaa kakuu moofattis kakuu haarattis gonkumayyuu iftii fi dukkanni rileeshinshiippii hin qaban jechuudha. Ifti jira taanaan dukkanatu jira hin jiru. Dukkanatu jira taanaan ifti hin jiru. Kan inni amma isin hin jedheef sababii sanaatiif jechuudha. Sababii maaliitiif? Nan dubbisa moo? Argatte? Waa'ee ifaaf dukkanaa kan jedhu. Lammaffaa Qorontoos ja'a kudha afurii. Ja'a kudha afur. Okey dubbisi. Waan gaariidha. Warra hin amanne wajjin walitti hin hidhatinaa. Qajeelinnii fi jallinni maal walitti qabu? Ifnii fi dukkanni tokkummaa maalii qabu ree? Warra namoonni nama gara fuulduraatti waa'ee amantoota disaayippilshiip waa'ee duuba buutotaa akka ifaatti seenu hin dhandha jechuudha. Boqonnaa tokko irratti garuu waaqayyo yeroo ifa uumu dukkana wanti jedhamu iddoodhaa baqata. Sababni isaa gargar baase waaqayyo. Ati yeroo keetti dukkanaa'i ati yeroo keetti ifi jedha. Amma hin dandagaa akkamitti akka halkan dukkanaa'uu hin dandeenye. Jireenya keenya keessa waan akka halkanii waan akka dukkanaatu jira nutti dhaga'ama taanaan akka ifti nu keessa hin jiru jechuudha. Sababni isaa ibsi xiqqoollee yoo jiraate ta'e dukkanicha guddaa sana mo'uu danda'a waan ta'eef jireenya keenya keessatti gonkumayyuu ifti jiraate taanaan dukkanni waan hin jirreef natti dukkanaa'e waan ta'eef kana booda wannoo ta'a jechuudha. Wanti isaa natti dukkanaa'e wanti jedhu wayii kana booddee wannoo ta'a jechuudha.
Natti dukkanaa jechuun ifni hin jiru jechuudha. Ifni immoo xiqquma ishii jira ta'an jireenya keenya keessa dukkanni hin jiru. Okay. Isa kana gara fuulduraatti deema. Garuu gooftaan gargar baasee jedha. Kanaaf kun waa'ee relationship ta'anii fi dukkannii fi ifni edda relationship walitti dhufeenya hin qabne ta'e wanta walitti dhufeenya hin qabne lama wal wajjin jiraachuu hin danda'u. Seexannis gooftaa wajjin walitti dhufeenya. Dukkannii fi ifni walitti firooman taanan seexannii fi gooftaa walitti firooman jechuudha. Biyyi lafaa fi namoonni amanan namoonni naman walitti firoomuu danda'an taana waa'ee firummaa dhiigaa firummaa kan biraa ta'a. Iddoo isa sanatti ta'an taanan gooftaa fi seexanni walitti akkas ta'anii. Okay. Kanaaf yoon barbaade akkas yoon godhe gooftaa fi seexana walitti araarsuu hin danda'a yoo ta'e bara baraan araaramuu hin danda'a. Akkuma ifti dukkanni bara baraan wajjin jiraachuu hin dandeenye otuma barbaanne jaarsummaa hin teenye gooftaa fi seexana kun akkuma bara baraan waliin diinummaa bara baraati isaan gidduu jechuudha. Okay. Kanaaf Waaqayyo ificha guyyaa jedhee moggaateedha. Amma ifa isa ifaa ati guyyaa ta'e jedhanii isa dukkanaatiin immoo halkan jedhee moggaase amma galgalli sin ta'e ganamni sin ta'e kun guyyaa tokkoffaadha eegaa. Guyyaa tokkoffaa taata waggaa 1000 taata akkatti inni lakkaa yaadon yookiin guyyaa tokkoffaadha eegaa. Kanaaf jalqabatti Waaqayyo bantiiwwan waaqaaf lafaa uumenni jedhu dursa isaan kana erga uumee booda ifa gargara wannootti gargara erga baasee boodadha kan inni gadi wannoo godhatti fufee jechuudha. Kanaan ol bahi jedhee kanaan gadi bu'i jedhee kanaan keessaas bahi jedhee inni jedhu jechuudha. Guyyaa tokkoffaa irratti akka kana godhee jedheetu kaa galgala jechuun maal ganama jechuun maal halkan jechuun maal guyyaa jechuun maal dukkana jechuun maal ifa jechuun maal isa yoo dandeenyetti dha yoo Waaqayyo gargaara yoo ta'u baate maaf. Okay sana booddee lakkoofsa meeqa irrattan isin geessuu barbaadaa gara lakkoofsa gara dhumaati. Lakkoofsa 14. Lakkoofsa 14. Lakkoofsa 14. Lakkoofsi 14 maal jedha? Lakkoofsa 14. Nan dubbisamu? Amma lakkoofsa 19tti dubbifannee xumurra bakka. Itu maaloo? Akkasumas Waaqayyo guyyaa fi halkan gargar baasuuf bantii waaqaatti ibsoonni haa jiraatan. Isaan milikkitoota buusan waggaa yoowwanaa waggoonnis ittiin beekaman haa ta'an. Isaan ibsitoota bantii waaqaatti lafa irratti ifa kennan haa ta'an jedhe. Innis akkasuma in ta'e. Waaqayyo ibsoota gurguddoota lama tolche. Inni caaluu guyyaa, inni isa irra xinnaatu immoo halkan. Aboo akka argatan godhe. Urjootas in tolche. Waaqayyo akka isaan lafa irratti ibsaniif bantii waaqaatti isaan in kaa'e. Guyyaa fi halkan aboo akka isaan qabaataniif ifaa fi dukkanas akka isaan gargar baasaniif inni achi isaan in kaa'e. Kunis gaarii akka ta'e Waaqayyo in arge. Galgallis ta'e ganamnis ta'e kun guyyaa afuraffaadha. Yeroon barreeffamullee macaafni qulqulluun galgallis ta'e ganamnis ta'e jedha. Nuyi biratti amma yeroo bari'u ganama jennee yeroo dhiyu galgala jenna waan ta'eef waan galgalli ganama booddee dhufu nutti fakkaatan. Garuu macaafni qulqulluun ganamatu galgala booddee dhufa. Ifatu dukkana booddee dhufa. Akka waan jechuuti. Macaafni qulqulluun lakkoofsa 2 irratti ilaalaa. Lakkoofsa 2 irratti maal jedhaa? Dukkanatu ture the first time. Jalqabatti dukkanatu ture. Dukkanichi lafa uwwisee ture. Umuriidha yoo ta'e dukkanatu ifa dursaa jechuudha. Innaa gooftatti dhufuudha dursuu dida malee. Umuriidha yoo ta'e dukkanatu ifa dursaa jechuudha. Umuriidha yoo ta'e galgalatu ganama dursaa jechuudha. Umuriidha yoo ta'e halkantu guyyaa dursaa jechuudha. Sababni isaa dukkanni jira taanaan galgalli jira taanaan halkan jira taanaan isaan kun waliin. Guyyaan jira taanaan ifni jiran taanaan ganamni jira taanaan jechuudha. Okay. Waan tokkoon isinii kaasa gara. Jireenya keenya keessatti baay'ee ifuu danda'a. Ifa guddaan isaa jireenya keessatti ifuu danda'a. Ifti xiqqoon ishii jireenya keessatti ifuu danda'a.
garaagarummaa ifaa nuti qabnu amanne taana garaagarummaa ifaa nuti qabnu fudhanne absorbii goone waa'ee rifleekshinii maalii fiiziksii dubbisaa yookiin rifleektii goone yookiin rifraaktii goone yookiin absorbii goone yookiin kan biraa difraakshinii waan baay'eetu jira goonetu garaagarummaa qaba malee ifti yeroo hundumaa jireenya keessa hin dhabamu jechuudha. Isa kana seera uumaati kun. Halkan isa kana deebitanii ammas yoo dubbiftan malee hin qabannedha. Ani iyyuu hin qabanne anis reefu makbachaadha. Halkan kan jedhamu hin jiru macaafa qulqulluu kana keessa. Dukkana kan jedhamu hin jiru. Halkan yookiin dukkana kan jedhamu jecha qofaadha. Erga gaaf kamiiti? Erga gaafa lakkoofsa lamaati. Erga gaafa lakkoofsa lamaati callabboo gadi fagoodha dukkanatu ture erga jedhuuti dukkana sana gonkumaa deebisee waaqayyo jireenya namaa keessan keenya. Lafa irras hin keenya waaqa irras hin keenya. Dukkanichi callabboo gadi fagoo dukkaneesse sun achumatti dhaabate. Kanaaf dukkanni sun deebi'ee jireenya keenya jireenya biyya lafaa kana jireenya waaqaa kana argachuu hin danda'u. Dukkanni nama nu arginuuf dukkanni sun maaltu garaagara isa godhe? Kanaaf ofnee xumurraa jechuudha. Macaafa qulqulluutu akkas jedha. Yaaddeenaa. Macaafa qulqulluu dukkana wanti jedhamu hin jiru. Dukkanni kan jiru lakkoofsa lama irratti ture. Waaqayyo bantii waaqaaf lafaa uume lakkoofsa lama lafti bifa hin qabu. Halkan lafa argina moo hin arginu? Hin arginu. Bifa qaba. Maal fakkaata? Gurraacha. Akka gurraacha ta'e sababii maaliitiif arginu? Sababii ifni jiruuf. Hiikana sirriitti wadala. Halkan wantoonni gurraacha ta'anii maal nutti mul'atu? Sababii ifni jiruuf. Guyyaa wantoonni bifa godhatanii kallattiidhaan sirriitti waan nutti mul'atu sababii ifni jiruuf. Okay. Guyyaa mana cufadhaa taa'a. Mana gimbiidhaan ijaarame. Wantoonni yoo isin darbite argitu? Hin argitan. Sababii maal ta'eef? Guyyaadha garuu ifni hin jiru. Sirriitti hubadhaa kana lafa. Anis hin hubanne anis sirma wajjin hubachaa jira. Guyyaadha. Alaa biyyatti argaa jira. Biyyi taphachaa jira. Horiin deemaa jiru. Waraabessi rafaa jira. Socho'aa jira. Ibsaan qabsiifamee jira. Waan hundumaa ta'ee jira. Gini mana keessatti galtanii cufattanii yookiin lafa kana jala yoo seentan otoo guyyaa ta'e maal gochuu hin dandeessan arguu hin dandeessan sababii maaliif ifti waan hin jirreef. Halkan biyyi dukkana jedha halkan jedha ibsaa hin jiru jedha waan ta'e gochuu danda'a. Isin immoo ibsaa yoo ibsattanii teessan hantuuta argattu moo hin argitan? Hin argattu. Sababii maaliif halkan waan ta'eef otoo hin ta'in ibsaa waan jiruuf argitu jechuudha. Isa kana asirratti qabadha. Kana booddee Waaqayyo gara fuulduraatti argine irraa ifa kan uumeef dukkanaa fi ifa gargar kan godhee isaan uumeef jedha. Dukkana isa gaaf jalqabaa jirutu uumame osoo hin ta'in dukkanni inni gaafa jalqabaa sun badduu ba'eetu ifti uumame. Ifti gaafa uumamu dukkanicha sana baase. Sana booddee Waaqayyo ificha dukkanatti gargar baase. Ificha isa dukkanatti gargar baase sana bichaa ilaalla lakkoofsa 14 irratti. Hii kana nama wajjin dubbisaa laata? Hii kana nama wajjin dubbisaa lakkoofsa 14 akkasuma Waaqayyo guyyaa fi halkan gargar baasuudhaaf. Lakkoofsa 3 irratti lakkoofsa 4 irratti Waaqayyo ifti gaarii akka ta'e argee ificha dukkanatti gargar baase. Ificha sana guyyaa jedhee dukkanicha sanaan immoo halkan jedheen. Galgalis ta'e ganamnis ta'e guyyaa tokkoffaadha. Lakkoofsa 14 Waaqayyo guyyaa fi halkan gargar baasuudhaaf jedha. Already gargar baaseera miti? Gargar baaseera lakkoofsa 4 yoo ilaalle jechuudha. Already gargar baaseera. Ificha dukkanatti gargar baasetti ifichaan guyyaa ta'e dukkanichi immoo halkan haa ta'u jedhe. Garuu immoo indagana lakkoofsa 14 Waaqayyo guyyaa fi halkan gargar baasuudhaaf bantii waaqatti maal godhe? Ifoota gurguddaa meeqa godhe? Ifoota gurguddaa meeqa jedhan? 2. Sirriitti isa kana. Lama. Ishii kana dubbadhu malee hin xumuru daqiiqaan akka baay'ee fagaate. Ifoota gurguddaa meeqa godhe? 2 godhe. Lama. Kanaaf guyyaa sifti jira halkanis sifti jira. Kana jechuun halkanis guyyaas dukkana wanti jedhamu hin jiru. Dukkanni inni lafa dhokse sun inni callabboo irra naanna'u sun halkanis guyyaas taanan hin jiru. Maaliif halkanis akka ifu godhe guyyaas akka ifu godhe. Halkaniif guyyaa immoo akka isaan gargar baasaniif ifa xixiqqaa jedhaa gurguddaa jedha.
Gurguddaa Guddaadha. guddaa isa tokko guyyaa godhe isa keessaa baay'ee guddatu wal caalchise ilaalaa. Isa keessaa guddatu isaa guyyaa ibsi jedheen. Yeroo immoo xinnaa isaa immoo ati halkan ibsi jedheen. Jedhee urjoota soome kan jedhu iddoo itti dubbise iddoo kana jira ta'e hin beeku. 16 gubbaaf. Lakkoofsa 16 urjootas tolchee jedha. Lakkoofsa tokko Waaqayyo jalqabatti bantiiwwan jedha. Bantiiwwan jechuun tokko moo lama jechuudha moo sanaa ol jechuudha. Minimum 2 yookiin sanaa ol. Lamaa ol. Nuti bantii Waaqaa beekna. Bantii lafaa beekna. Wanti mataa keenya olee jidduu Waaqa jenna. Wanti lafa kanarra jiru lafa jenna. Kana beekna. Garuu Waaqayyo bantiiwwan kan inni uume. Lakkoofsa 14 Waaqayyo 2 uume jedha. Gurguddaa 2. Kana jechuun maal jechuudha? Xixiqqoon kan biraa baay'een jiru jechuudha. Bantiiwwan sana keessa kan jiran. Lakkoofsa 16 maal tolchetti dabalee jedha? Urjootas jedha. Urjoota. Urjoota jedha malee urjiin jedhu. Sirriitti ilaala. Bantiiwwan jedha malee bantiin jedhu. Ifoota jedha malee ifan jedhu. Urjoota jedha malee urjiin jedhu. Kana jechuun bantiin Waaqaa bantiin lafaa baay'een kan biraa akka jiran nutti agarsiisa. Ishii kana yaaddeen haala qoonqamu. Yoo barbaade inni Maars irra jiraachisuu danda'a. Garuu bantiiwwan kan biraa jiru, kan lafaa kan biraa jiru, kan Waaqaa kan biraa jiru, ifoonni kan biraa jiru, urjoonni kan biraa jiru. Abrahaamin maal jedhe? Ol bahiitii urjii ilaali jedhee? Urjoota ilaali, urjoota Waaqarraa jedhe. Urjoota Waaqarraa fageenya isaaniitii moo baay'ina isaaniitiin kompeerii godhe gooftaan? Baay'ina isaanii. Baay'ina isaaniitiin. Okay, ishii kan akka qabattan ilaalanii ibsaa gurguddaa 2 kaa'ee ibsaa isa tokko guddisee kaa'ee guyyaadha godhi jedhe. Ibsaa ishii tokko xiqqeessee kaa'ee diimlaayitii jechuudha halkan ta'ee jedhe. Kanaaf halkanis guyyaa ibsaan jira moo hin jiru? Jira. Jira. Ishii kana manfasaawitti akkana deeman. Warri teoloojii barattanii waaqayyo sinaa eebbisu. Manfasaawii keessa isin galchuufan jechuudha. So halkanis ta'ee guyyaanis ta'ee jireenyi keenya yeroo hundumaa ifa ta'a. Guyyaas ta'ee iftaan hin jiru taanaan jireenyi keenya dukkanaa'uu danda'a. Halkanis ta'ee ifti jira taanaan jireenyi keenya ifaa ta'uu danda'a. Namni jireenya isaa keessaa ifaa hin qabne halkanis ta'ee guyyaan garaagarummaa isaaf hin qabu. Namni jireenya keessaa ifaa qabu garuu halkanis ta'ee guyyaan garaagarummaa isaaf hin qabu. Kanaaf jireenya keenya keessatti yeroo hundumaa halkan yookiin guyyaa otoo hin ta'in kan maatarii godhu ifaa qabaachuu fi dhabu. Kan maatarii godhu ifaa guddaa qabaachuu fi ibsaa xinnoo qabaachuu. Kan maatarii godhu ibsaa keenya guuttachuu fi ibsaa keenya guuttachuu dhabu. Kan maatarii godhu isaan kanaadha malee halkan guyyaa miti. Kanaaf jireenya keenya keessatti yeroo baay'ee halkan dheeratee ganamni gabaabbatee guyyaan gabaabbatee halkan akkas ta'ee akkasitti natti irra dheeratee akkasitti akkanatti ta'ee nyaatee jijjiiramuu didee ifa arguun dhabe akkasii. Ifti already guddaanis uumame xiqqaanis uumame kan qabdu adda adda baastee baruudhaa fi itti fayyadamuu si gaafata. Gooftaan halkan waan ta'eef adaraa keessan ifa isa kana wantoon ta'in dukkanaa ta'u jenna. Halkaniifis ifa kan biraa uumu. Guyyaadhaafis ifa kan biraa uumu. Kanaaf Waaqayyo jireenya keenya keessatti ifti xiqqoo yookiin guddaa jiraachuu danda'a. Stiil garuu ifa qabaachuutu murteessa. Isa kan gara taanutti immoo itti guyyaa namni ifa yoo qabaate maal ta'uu akka danda'u. Sababii kanaatiif ifa isa guyyaa barbaannaa jechuudha nuti. Namni halkan jaalatu hin jiru. Sababni isaan dukkaana maal ta'eef ibsitti waan xinnoo ta'eef malee waan hin jirreef. Ibsitti xinnoo waan hin barbaanne nuti guyyaa barbaanna. Namoonni immoo lakki guyyaa hin barbaannu jedhan akka jiru macaan qulqulluun hin dubbatu. Lakka abboo nuyi halkan nu wayyaa akka waraabessa halkan nu wayyaa. Warri rafan yoom rafu jedha macaan kan rafu. Warri hatan kan isaan immoo itti dhandha jechuudha. Ifa hin barbaadan jedha. Akkuma nuti dukkana hin barbaanne namni kan biraa immoo ifa hin barbaadu. Kanaaf isaaniif immoo dukkana uume. Immoo halkaniin guyyaa nu uume. Halkanis guyyaanis garuu numaaf uumamu. Jireenya keenya keessatti kan hin baay'ee isinitti himnu dukkana waan jedhamu jireenya keenya keessa hin jiru amantoota fayyichaadha. Namni kan biraatti dukkanaa'uu danda'a akkuma nama jedhe. Haalli kun dukkana ta'ee namni mana keessaa ibsaa qabaannan dukkana hin jedhamu isa biraa. In jeneraal addunyaan dukkanaa'uu dandeessa. In jeneraal biyyi lafaa raafamuu danda'a, dukkanaa'uu danda'a, rakkachuu danda'a, waan ta'e ta'uu danda'a. Garuu ifti jireenya keenya keessa hin jira sana waan nuraal tokko hin jiru. Gooftaan sinaa eebbisu asumarratti xumurra. Namni tokko ifa arguu kan danda'u yoo ifa arguu danda'edha.
wantoota arguu kan danda'u yoo ifa arguu danda'edha. Ifuma mataa isaa kan arginuuf sababii ifa arguu dandeenyudhaaf ifti yoo jiraate malee ifa mataa isaa arguu hin dandeenyu. Visibility yookiin ifti warri ijaan argaman ispeektiramii ifaa warri jedhaman kalarii qabu. Ebelu diimtuudha, ebelu gabaabduudha, ebelu dheertuudha, ebelu akkasiidha jedhee kanan beeku waan ifti jiruuf. Yoo inni hin jiraanne immoo waan tokko kalarii natti mul'atu jechuudha. Dukkana ta'a jechuudha. Kanaaf inni itti aanu waa'ee kalarii, waa'ee weebleengii qaba. Inni kan fiiziksiiti waa'ee baay'ee amma kana irratti hubannoo hin qabu. Gooftaan sinaa eebbisuu yeroo itti aanu yoo gooftaan nuun jedhe guyyaa gaabbiraa deebinee wajjin ilaalla yookiin qonnaa wajjin ilaaluu dandeenya. Jabaadhaa. Faayidaalee ifaa minamni kan jirtu. Yeroon keenya baay'ee waan deemeef wanti xumurra. Wannoon gochaan ture. Facebook irratti waraaban ture isa dhaamsatan daqiiqaa tokko.